Kanaafuu ifii daddabanii rabbiin sakkabanii jan. Ifii balleessine, ifii dhage'uu dinne, ifii namaa dhaabbachuu dinne, ifii namaa qabamuu dinne, deebinee namaas hin komannu. Nadhoolee lamaan Ikraamee Kimiyaas hatattamaan dabarsitee yoo amma nuu kennite dhibbarraa dhibbatti fayyaan sanilleen ni mirkanuuti jeetii yaada. Dubartoota lamaan bakka isaan jiranii as baasii nuu kennu. Abdii qofa nuu kennuun faayidaa nuun qabu. Cinaa achitti hambifattee. Warra dubbii oowwisu jiru achitti hambifattee. Isillee waan isiirraa eeggamu jette garuu namni lubbuu namaa balleesse akkitti dhaqee buna dhugu karaa biraati malee koottuu buna si qiceetiin jira dumaashii kiyya koottuu buna dhugii. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu hordoftoota Caalaa Tube ilmaan Oromoo qaqqaalii gola addunyaa mara keessatti argamtan bakkuma jirtanii nagaa fi salaamanni koo kan onnee irraa burqee qilleensarraan barrisee isin bira haa ga'u isiniin jecha arragaa raabsaa raabsaan keenya waan inni haasa'e akkuma dhageeffattanii jirtan sanitti obbo Raabsaa yookaan lafee dugdaa guruppi maafiyaa kan ture jechuudha. Hogganaa isaanii kan duraanii. Gifti dureen jawaadeedha guyyaa jimmataa jechuudha. Guyyaa kabajamaa. Afeerraa isa afeerte irratti koottuu buna dhuynaa koottuu wajjiini bashannannaa mana keenyatti jettee isa afeertee turte. Afeerraa san irra dhaabbatee egaa waan inni haasa'e waan takka takka. Ilmaan Oromoo waa hunda caalaa dhiifama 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 naa godhaa. Maaliifin kana jaa koottuu buna dhugi buna ilaanqaa irraatu nan afeerin guyyaa jummataatiin koottuu buna dhugi zakkoo keenya dumaashii kiyya kanaa miti. Ani yoo naa taate biyya tana keessa manguddoo illee hin jirtu silaa jiraatte ilaa hanqa arraan tana calnu ja'anii hanqa nuti dila kana ilaa hanqa lubbuu nama meeqaa balleessinu kanaan nun eegan. Haa ta'u garuu dhiirti guutuu guututti hin jirtu jechuus hin danda'u. Maaliif hin dandeenye nama na dhagee nu yaadee waliin nu araarsu malee ka dhabame namni ni jira. Dhageessanii jirtan jeetii yaada. Mr. Zoko yookaanis Raabsaa maal taate adeero ammallee si keessaan dhumne ammallee shakkii qabda dhiifamaa ilmaan Oromoo jettee dhiifamaa gifti duree Jawaadee jettee dhiifamaa obboleessa kiyya Jawaadee jettee dhiifama boodaan maaltu hafe duuba eega dhiifama jaangaa dhiifama walii goonaan namni Onnumarraa garuma keessaa dhuguma saniin qulqullaa'eetu dhiifama walii godhaa. Kottu gattaa'i baaba. Dhiifama walii godhaa dhiifamni waan rabbiin jaalatu. Ee eega dhiifama jenneefuu dhiifama walii goonu qaamuma guutuudhaan qalbii guutuudhaan dhiifama walii goona. Dhiifama walii godhuu yoo dinnees durumaan egaa eega hijaan yoo haftee jiraattees lakkii dhiifama siin godhu waan akkanaan na gootee jirta. Je'eetuma namni eegalumarraa dhiifama san qeebaluu dida malee eega takka dhiifama walii godhee ilmaan Oromoo dhiifama gaafadhuuti yoo ilmaan Oromoo hawaasni Oromoo kan addunyaa tana mara jiran dhiifama kasii godhu taate an dhiifama siifiin godhaa siin jette. Eega Oromoo nu dhiifama sii goone badii tanarraa if qulqulleessii karaarra deebii obboleessa kee araarfadhu obboleessa kee bira dhaqee akkamii siin jechaa jiranii. Ee isiillee wanni isiin goote akkuma ilmaan Oromootuu jechaa jiranitti Eega dhiifama walii gootan gaa wal bira deebitanii nagayni keessan deebi'ee wajjiin gatteenyee rabbii keenyallee dhiifama gaafannee araarfannaa rabbii keenyarraa illee araarama barbaaddannaa teenyee du'aayii walii goonee walitti tufneetii jechumaaf si yaamte malee dhimma biraa ka si yaamteef yookaan ilmoo sana kanarraa baasee isaatii fi as fideetiin akkasii sossobeetiin ijaarraa kafaladhaa waan jiru akka qabdu natti hin fakkaanne isiin san qulqulluu namaa waan taateef Dhiifama sii goonaanis sumaaf gooti. Hin godhu siin jennaanis numan goone isiin nin beeka an hanga tokko. Dumaa ishii ta'eeti dhugaadha. Har'allee deddeemtee alhamdulillah jechuu qabda har'a kanumaatu ifatti as baatee shaaraa guddaa yookaan daandii guddaa irra baatee guyyaa adiidhaan ji'oota dheeraa booda har'a as baatee inumaatu hawaasa Oromoo durattuu as baatee mul'attee Deebi'i ta lammadaatii komiin ati namni hin jiru manguddoon hin jirtu magaalaa Yaman keessa. Akkamitti hin jirre manguddoon kakkabajamtuu qaqqaalii meeqaa jira. Meeqaatu yaamicha sii godhaa ture Dhaabbadhu gad dhaabbadhu waan itti jirtu kanarraa nuu isin jidduu gad taa'ee isin jidduu laalaa isin jechaa turan. Maaliif kijibda Zakko? Namni hin jiru. Guutumaa guututti hin jiru jechuu osoo hin ta'in namni dhugaa yaadee gartee nama kana walitti araarsee walitti harkisu hin jiru. Siit dide. Meeqaas siin jechaa ture dhaabbadhu obboleessa keetirraa waan kanarraa siin jechaa. Diddeeti waan ifii sin mul'atu sanit deemaa turte. Har'a garuu hin jiruu jechaa jirta. Manguddoo kakkabajamtuu namoota qaqqaalii meeqaatu jira. Ni jiran. Akkuma fattaalli yookaan kijibduun nama waliin fixuu malee nama walitti harkisuu hin beekne baay'atutti warri khayrii dalagachuudhaaf namoota wal dhabe jidduutti dhuguma saniin gad taa'ee dubbatee aadaa Oromoo irra dhaabbatee hoodaa hooda Oromoo irra dhaabbatee heera Oromoo irra dhaabbatee taa'ee nama jidduutti nagee buusuudhaaf kan dhimmamuus dhibbaatamii jira kumaatamaa jira ni jiran garuu dhage'uudha diddee duraan atis gurra kan nuufi diddee dogoggora qabdaa sitti guututti nama wali qabdee hin jiran jechuun dogoggora. Akkuma badaan jirutti gaariinis ni jira. Asuma keessaa nuu wal hin dhageenye malee. Kanaafuu ifii daddabanii rabbiin sakkabanii jan. Ifii balleessine, ifii dhage'uu dinne, ifii namaa dhaabbachuu dinne, ifii namaa qabamuu dinne deebinee namaas hin komannu. Maaliif na yaamtee buna sanirra na yaamtee addumaa ishee kiyya qaalii kootti buna wajji dhuynaa naan jette. Ammallee qoosaa jirta. Ergaan kee ka dabarsaa jirtu qoosu jirta. Dhaabbadhu. Hin dogoggoriin dogoggora duraan dogoggortee irraa barnoota fudhadhee jettee addunyaa tanarra guutuun Oromoon guutuun sii gammaddee nutillee sii gammannee osoo jirru ammallee komii biraan kaasini. Eega dhiifama jettee ilmaan Oromoo namuu bakka jiru dhiifama sii godhatti. Bifa itti dhiyaattee dheeytee irra kuftee miilarra ammallee isaan san biratti arkamtee ee feetu nama if dura ergadhu nama isaan irraa qaanfatan ta'e yoo nama kabajju sanuu ka qabaattu taate ati. Nama irraa qaanfattu ka kabajju ka isaaf harka keessa dhumtuuf yoo ka qabaattu taate laal ijoon dubbii bakki isiin jirtu namni namni kun hin qabamu jee wanni shakkuuf ifiif nama qabamuuf hin qabne nama bitamuuf nama hogganamuuf hin qabne namni nama hogganamuuf qabu ana abaluu kanaaf ni hogganamaa ee obboleessa kiyyalleen abaluuf ni hogganamaa kanaafuu nama kana keessaan dhaqee obboleessa kiyya kana qabee lafa firraa dafee araarfachuun hin dandeeyaa jettee murteessuu ni dandeessi yoo nama hogganamtuuf qabaatte. Garuu ammoo yoo nama hogganamtuuf hin qabaanne nama komattu hin qabdu ifiif komachuu qabda malee. Ammallee keessaan dhumne mana na yaammattee maal na godhuu deemti yaada jiruudha yaadni kee kan inni asirraa hubadhe haasoo kee kanarraa. Mana na yaamtee ifa harka na neeyxee narraa dalaguu deemtii waan jedhu shakkii qabda ammallee. Ee namni guyyaa bofa halkan halkan ta'e badheessaa itti Oromooni. Atis waan balleessite waan beektuuf ammallee shakkiin si keessaa hin dhumtu. Akka jaba dubbii jabdu akka jabdu dhumti beek gaa. Shakkiin tun of keessaa qulqulleessuudhaaf hojii jabdu barbaachisti nama gaafatti. Kanaafuu namaniin hogganamaaf naaf hogganama. Naaf naaf dhimmama jettee yaaddu yoo ka qabaattu taate nama san itti ergitee nama san keessaan namni sun dubbii fixee sillee yaamee isinii kun obboleeyyaniiti dhiiga ilkeeti dhiiga ilkee cinaa tokko tufanii cinaa liqimsanii cinaa tufaniiti naa isin jidduu fixaa nama isiniin jiru siif dhimmamu ergadhuuti obboleessa keetii fi dimaashii teetillee sirritti araarfadhu shakkii tana dhiisi shakki shakkii dhiisi yoo waas keessatti hafanii jiraatan malee ee wan ammallee wanni si ati yaaddu Wanni ati haxxattu tooftaan ati ammallee diriirsaa jirtu yoo kan jiraatin ta'e dhugumaan qulqullooytee dhiifamni kee kun dhuguma ta'u jiraate. Bifaan amma siin jee kanaan deemtee obboleessa keetii fi dimaashii teetillee araarfachuu ni dandeessa. Xumura irratti ergaa guddaan an sii dabarsuu barbaadu mujriimoota dhalaalee dubartoota lamaan hafe. Fayyaa dhibbarraan dhibbatti fayyaa guutuu barbaadda taanaan dubartoota lamaan hafees Akkuma abdi qabdee kannite sanitti dubartootaas qabii kanni dabarsiite. Nutti as dabarsii kanni laadhu bakka isaan jiran sii beeka ammallee raabsaa waan taateef raabsaa isaanii lafee dugdaa isaanii gorsaa isaanii raabsaa yaadaa waa hundaatu waan taateef jecha si harka jiran ammallee. Irraa dhaabbattee xiqqoo daqiiqaa lamaan takkaan naafi. Kanaafuu dubartoota lamaanii hafee waan ati barbaaddu dhaamsa ati dhaammattee ilmaan abdiitiif ijaartii abdii gad lakkisii jettee ni kottu salaamila. Baay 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 ji. Aleen keef haala koom akkam nagaa fayyaa ji. Kanaafuu nadhoolee lamaan ikraamee kimiyaas hatattamaan dabarsitee yoo amma nuu kennite dhibbarraa dhibbatti fayyaan sanilleen ni mirkanooti jeetii yaada. Dubartoota lamaan bakka isaan jiranii as baasii nuu kennu. Abdii qofa nuu kennuun faayidaa nuun qabu. Cinaa achitti hambifattee warra dubbii oowwisu jiru achitti hambifattee if duuba dhooyfattee asiin dhiifama jechuudha. Dhiifama dhugaadhaan gartee fayyaa san barbaaddee taanaan dhugumaan fayyaa san barbaaddaami dabarsiitii nadhoolee lamaan nuu kanni nuu as kanni nuu baasi. Waltajjii irratti as baasi nu kunoo jarriniis gumaa ilmoo barbaaddan irraa baafadhaa hundi bakka itti awwaalte. Kana ta'uu baannaan ammallee xiqishoo waas keessatti hafanii shakkiin tiyya ittuma fufaa jechuudha.